Arguuf teessa. Sii mitiiti. Kasirra dhiiraatu waan hin godhan. Akkasuma. Maalati meeqa qabda? Sheeyitichuma keessa ni wajjin jiraattaami? Si galtee? Mee deemati tasanis hin dakalu. Akkasii mi? Na maruu hin dandeessu. Naa obsi yeroo muraasa yoo naan sitti agarsiisuu baadde tuu naan jettee gaafa san gartee narra tuftaan. Yalla yalla nuti Ati ammaa akkasii. usirra tufnee si garsiisnaati Akkasii. maal Atis sheeticha kee- Amma ati maal godhu dhufte ammas? Laalaan duraanis waan kana hirtee miti osoon hin beekiniin akkaataan ati itti nyaamtee fi akkaataan ani itti waan kana keesseen dachiif samiidha. Oof amma tana dinaa baasu dhufte moo maal? Tana maafin adda sii baase. Ajee. Muraada isa keessatti as kophaa taa'u jirtaati. Hor. Horriin akkami fakkeenyaaf Yaani maftiin qabachuu kiyya. maftee ni qabda ayyee. Iyyaa. Nama tokko fakkeenyaaf dheengadda guyyaa gartee miti anaatiitu dawaa itti godhu jira. Dawaan itti godhee naan jette. Si galtee dawaa sheekni ezebeebiin itti godhee naan jette. Si galtee akka ati isa kana gartee siirii gartee duraan sheekni itti godhe sana akka isiin irraa ni qabne yoo inni irraa hiikame karaa biraatti deeme yaada jiruu fi akka ati waan dira san balaaqalaa dira san guutuu gartee miti itti beeksitu arrabbiin keenan beeksifne. Edaanuu namnummaan gartee isa kana Maali oggaa sarrafu jirta moo? Osuma dhageessuuti moo raftee kaate moo maali? Lakki akkasii miti. Ani dawaa itti goona. An dawwaletti si'ameemi? Dawwalteen Dawaa itti goone jettumaan si'ameemi? Eh. Bas ree dawumatti goone gaa maali maasatti bira? Dawaa maal itti goote? Hayyee gizee inni lafarraa ol ka'e taraa meeqa guutuu gartee miti bineentii keessaniin itti gootee lafa gad deebiste. Eh? Eegaan bakka kanaa deeme gartee miti. Oofamma mataa ba'u nun godhin nutiti. Wanni mataa ba'u si godhu takka illee hin jirtu. Sababa fakkeenyaaf maali kan hunda gartee miidhaa dira kan hunda maalumaa fide mee naa himi yaa. Tamaamiin na gaafachuu jirta. Waan Laa. ati irraa na gaafachuu jirtu takka hin beeku. ani. Sababni egaa Waan ati na gaafachuu jirtu takka naaf hin galle. Maaliifi siirii gartee kan irraa hiikutti hin jirre siirii osoo itti godhu jirtu koottuuti na dura qabii dawaan itti godhu jira jettee maaliif finne hamti? Sababni harka kiyya kan tureessuu barbaaddeef maaliif rakkoon biraa mee natti himi? Maal amma itti goone walumaan itti goone. Waliin itti hin goone? Itti goone. Laa waliin itti hin goone. Itti goone. Dawaa Walumaan itti goone. Anumaa fi atiitu itti godhe. Amma eegana ati itti goone booda gara galtee wanti hattuuf hin jirtu. Yoo nu dhagee walumaan nu hin dhiisne. Eenyu? Hawaan kana keessa harka kiyya qulqulluu. Qulqulluu takka hin jirtu. Dhibbaan dhibbattiin qulqulluudha. Waan takka. Takka waan inni beekumsaan kun hin qaban. Asii muraad yoonan si galaa muraad bakka kanaa baasee gartee miti. Meeqee baase. Yoonan muraad si baasee si galtee isaa reeffa kanaa si fuudhee sheeka bira geessee an fayyisee mana kanatti deebisuu Sheekha baate. kan baanta. Hmm? Sheekna kan. Sheeka jettanii keessin galee haa kana hattuu akka keessanii gartee kana gartee ka siirii godhu kana baala gartee miti. Isin siirii sheeka siirii godhuu qabdan malee sheeka siirii hin qabdan. Nuti sheekha siirii koo qabna malee sheekha siirii dhuu qabna. Isin siifii irraa hin gabaabsan. Isin warra siirii godhu takkaffaatti jalqaba irratti si achi booda sheetika keessan si galtee dachaa Kaayimee waan si dakalu hin qabdooti ni wii. Ammoo dhibbaan dhibban na dakalan. Maal si dakala jee? Akka itti na dakalu Mee maal si cinqa? Akkuma itti galtu- Maal si dhimmamsiisa? Akkamiin na dhimmisiin? Eeyyoo dhimmama maaliiti si jiraati? Ati bar hinaaffaa tokko na si Ani bar jaarsa kiyyaa. Jaarsa kee. Eeyyoo. Ilmoo garaa kana hin gartuu? Maali? Abba siirii gootee ilmoon dura akkami dalatti? Akkami guddattee hoo? Akkam akkaan itti godhe maaliif beekti? Akkaan itti godhe maaliif beekti? Akka itti goote moo? Eh. Silaa itti godhuu baatte gurbaa nagaa lafaa koo jiru itti gootee jira balaa qaraa sana itti ultee gartee miti gurbaa sana lafa gadi hin deebistu. Ani akka inni lafaa ka'uuf inni itti godhe malee immoo shakka inni ciisuuf inni itti godhe. Akka inni ciisuuf itti gootee akka inni mana kanaa gadi hin baane. Fincaanii fi udaan bakka itti jalaa fuudhuudhaaf akkas goote akka inni uummata akka hin beekne akka inni mana kanaa gadi hin baane si galtee? Maal inni daa'imandiidha. Daa'imantiin sunuu gartee daa'imantii irra qaali dhanii. Yoo haala asirra kana maali nanna naawu darara yoo ammaa'u. Hayyee haa. Naawu cinqee jiraawu. Osuma ka'eetu narraa deeme waan. Sirraa hin gabaabsaan dubbii gabaabduu. Haasawaa dheeraa wajjin hin firu. Hayyee. Akkuma gartee itti waan kana keessa nanee kana gartee miti. Ati. Ati qarqara mana kanaa hin beeyni siin hin jenne. Ati ammoo. Eh. Arraa miti gartee miti. Arra qofa naa garuu waan arra bichaa naa garuu deemsi fakkaata miti. Arraas boruus si galtee yoo nani asii muraad si jalaa fuudhee gartee miti. Si Kalaas galtee muraa bira taa'u feeta. itti qaraayisuu baadde. Bira feeta. Akkam bira taa'u. Yaani ka isaa hojii ciisuu yoo feetes harka bal'aa sii qabnaa. Yaani anis na raffisuudhaaf. Atis rafuu yoo feete ni dandeessaa dhuftee rafuu. Ani Maal? bara manni bara mana hirribaati miti bara. Maal qaba deemee haa riskii isaa barbaadatu. Mee maaliif harkaa fi- Riskii guutuu qabna. Riskiin inni barbaadu takka hin jirtu. Egaa sheeka keessaniitu haa sheeka keessanii dhufee isinitti jee waa hundi isin dura qabee isin fakkeessaa mire. Maaliif Isin nu guutuu fakkeessan siirii nuu dalagdan. kannee jira. Maal isinii kanne? Waa hunda nuu kanne. Maali onni isinii kanne mee? Waan maallaqa feenu, dahaaba feetu, waanuma dasna jee hunda nuu kanne. Sheeyini. Isin edaanuu sheekumaan jiraatu jirtanii. Haay. Isaan na jiraachisa jira beektaa jiran. Eenyu? Waan ciisu muraadi shaabaan taasisan. Bara muraadishaa bari harka keessaniin dawaa itti gootanii. Oof nuti amma laallu mataa shirnu godhin. If dadhabeeti miti akka If dadhabeeti boo. Dadhabne. If dadhabeeti. Dadhabeeti miti. If dadhabeeti. Akkamitti ayyee akkamitti if dadhabe? Akkamitti if dadhabe nama iyyee? If dadhabuu isaa Eh. durirraa onaatu isa danda'aa jira. Durirraa hangam takka fakkeenyaaf durraa nama Ilma walitti dhufnerraa fi ilaa hanga har'aatittu. Ati akkas taanaan bara mataa keetiifuu akkana jirta. Namni akkana jiru kun akkamitti gartee miti rabbi hojii wallaahi mi'iitiifuu afaan qarree taa'u jirta. Yaa rabbi nagaan adda na baasii dhiiseeti waan akkanaa kan himtanii taate. Rabbiin nagayaan adda na baas. Rabbiin wayii isinii. Rabbi wayisinii. Ee. Rabbiin nuu miti kaa. Rabbiin wayii isinii. Akkam? Moo sheekaatti si baasa tanaas? Moo sheekeetitti ammaas tanaa sheekeetti si baasa? Sheekeetitti gartee miti tana si keessaa gabbaasee? Siiree. Siiree. Lakkii arrabbitti nama naa bara sheekatti si nama nuuni. Siiree. Itti amantaatu. Sheekan moo? Sii ta'eeti. Eh. Gochiin nuti dalagu jiru sun si ajabeeti. Sirraa gafuuteeti. Eh. Atuu si tollaan deebite malee bakki takka ta namatti hin tollin namni maal gudibbatti deddeebi'aa oola. Ayiwaa ani wanni bakka kana deebi'eef yaanni isin gootan gartee Mala buraatiin gorratin atuu ni feetaami. Eh. Maal akka sheekan masii ni feeta. akkam Akkam ree. sheeka yoo Akkam yaamtan kan? asitti liqqii isa galcha asitti wallaahi waliin qixxeessa. Taa'ee sheekni sin dhiisu. Sheeka moo mee as fiditi gartee Taa'ee atuu asitti si hambisa. mee fuula dachaas dura taa'ee gartee mee fuula dachaas dura Taa'ee guyyaa takka sheekni atis akka akkanatti akka ati akkuma akkana jettetti akka si goggoysee si hambisa. Akkas taanaan gaa izaa gartee miti izaa waa haa qabu rabbii miti izaa sheekumaa qabaati gaafa san gartee miti Taa'ee sittiin agarsiisa. waan takka waan agarsiisin turan bi'iznillaa rabbii kiitti namanan Taa'ee sittiin agarsiisa jechaas. abbaan fedhu waan an godhuun sin jee rabbii tokko malee Ani sittiin agarsiisa taa'e. dandeessi natti agarsiiftaa miti Eh. ani sittiin agarsiisa waan lama callaa. Hayyee na waliif bal'amnaa kottu. Eh? Guyyaa ani sheeka yaamee sheeka san anuu ittiin amaneette ati guyyaa miila isaa jala kufte guyyaa san maal naa goota? Ani gaafaan gartee sheeka ittiin amana jee miila isaa jala ofi gartee miti umrii tiyya guutuu gabra teetiin si jiraadhan siifi Yoo ati itti amantee gabra taatee umrii ta'e guutuu naan jiraati ani abbaan kiyya ganaa nan dalleeyyee kamirraa laata? siismeetiin jira yoo sheekni dhufee gartee miti Yalla khalaas. umrii tiyya guutuu siifi sheekaafiin gartee miila keessan dhigaatiin gartee miti Eeyyaa. siifi sheekaan kaddamaan siin jee umrii tiyya guutuu ana Numa kaddamuu teessaa ugaa. abadan harka Alaa xoolitun dhugaadha waan kijibaatii miti. Wahuma ammallee sammuun tantee jiisiin jette jechuun jirta malee waan biraatii miti. Ta biraa kan bakka irraa fiddee jechuun jirtu hin qabdu numa kaddamta ammallee. an Ganaa gabra taatee nu kaddamuun kan ka'e fuulduraaf wahuma jiru haasoyte. yaani fuulduraaf yaanni keessan akkas jechuudha ganaa dachaasis fakkeenyaaf if wallaalchistanii jaamsitaniiti Yoo ati nu kaddamin. ergattuu teessan kaddaamaa gartee Eh? Gabraa gartee Eh. akkasitti akkasitti ati miila keenya jalatti jiraachuu teessa. Sun basiita. An siimeetiin jira. Gaafa ati sheeka fiddee gartee miti. Sheekni bakkaan an taa'uuf na qoorse. Siin jeetiin jira. Umrii ta'e guutuu gabara ta'eetiin isin jira isin jiraachisaati. Sana Hai, sun bira naa sittiin qote. agarsiisa. Lammaffaan. Amma dhimma muraa itti kaa dabarru. Dawaan dheengaddaas itti goote ni fayyisaa itti. Dawaan fayyisa hin jiru. Taa akkanaan jii. As deebi. Gurbaa silaa gartee nagaan ol ka'ee bayyanachuu deemu dawaa itti gootee osoo inni gartee mataa na dhukkuba wayi mataa kiyya wayi ji'a akka iyyuu balaa qaraa san itti gootee gurbaa gartee miti jaanjeessitee lafa gad deebiste. Hayyeegaa Duraan hanga suni dubbata. gaafa muraad fayyee Dawaa saniitu isa dubbise malee duraan hanga suni dubbata. duraan arraba isaa miccirtanii taa'u jirtan Ni dubbata. sirraa gabaabsu. Bar nuti micciirre. Jalloomina isaatiitu isa micciiree akka lafaa ka'u jinnoonni lafatti isaan qabanii isaan taa'u jiran. Amma maal irraa harkattani muraada kana ta'uu kanarraa waan irraa harkatte waan si gammachiise maaltu jira manaan? Maaltu jira? Waa hedduutu jira. Amma si gammachiise jira? Eh. Ati amma ishee akkuma gartee daawwitiitti inni mana si taa'u Akka hin deemne hin nyaatu hin dhugu? Aboo anti yaatti akka inni ciisu fadhee naatu isa cibse. Siitu cibse itti yaadee. Naa cibse. Eh. Akka inni cibse maal inni beeku. Akkas cibsite moo? Eh. Itti yaaddee sheeka bira dheeyitee gartee miti? Sheekha bira dheeyitee maarree dheeyitee jinni dheeyitee chaanolin sheekha sheekha jechaanolin. Siyaa sheekha sheekhu sheekhaa fi jinni beeku. Astagfirullah shaytaan tikkisan bira dheeyitee sheekaa hunjuun kana booda shaytaan tikkisan bira dheeyitee gartee miti? Shaytaan adawwee akka keessan bira dheeyiteeti dhalaa jala deddeemaati. Akka inni mana kanaa gadi hin baane naaf fayyisiiti naafa godhi mana naa galcheetteen. Duba manaaf jiranni. Akka naafa irra wayya. Laamshee mana sii galee. Naatu yaammate. Akkam? Deemaa diriiraa amata keessa diriiraa mana kana dhufee ka ifin beeyne duraatti goonee wallaanaa jirra ammallee ni fayyadanaadhaaf illee fayyuudhaaf ta'a. Hayyee. Kanas. Amma haala amma isin itti jirtan kanatti bari. Fayyuuf osoo hin taane dawaan kun guyyaarraa akka gartee xiqqaachaa akka isa miidhu godhu jira malee dawaan kun guyyaarraa waan fayyaa itti oofu jiru hin jiru. Ati maali doktora moo sheekha sani moo maali ati maaliin Niin beeku beeka gaa. Hajji akkamiin beekte? Niin beeka. Akka itti beekte. Walumaa galatti siimuu gaba. Maaliin beekte? Akkaan itti beeku. Maaliin beekte? Gurbaa nagaa lafaa ol ka'ee ka'ee deemu Yoo hiitee bira teessee. gurbaa chaanaliin nuti hin camaallaqinii kan nurraa deemme. Eeysaan deema. Hangaan asii mana kanaa muraa baasu tokko ta'anii gabboon jirtu. Hin bayini taayigaa. Taayigaa. Waa lama jallaadha kana bichaa sirna beekta. Yalla muraata agartu ni baasta gaa. Muraad moo lafaas ta'u samiis ta'u gartee miti. Bakka inni jiru dhaqee tuma baas ammoo an dachaasi. Dachaasi. Ati maal waan taateef akka dachii nama jala seente samii nama jala seente na Goda isin keessan seeneetiin baasu ta'a. Yoo naan goda isin keessan baaste. Guyyaa ati baaste. Hayyee. Ani miila dhiiseetiin mataan deema mataa. Hin jeeyin mataan akka itti deemtu ilmoota naatu gartee miti laagassi hokkassi gad deebi'a. Karaa beekee adeemtu dhiisi. Taasanii rakkatin. Hayyee. Gaafa ati isa baastee. Hayyee. Isa fayyistee bakka nuti keenye ati baaste. Hayyee. Miila dhiiseetiin mataan deema gaafa sana. Akkamirraa laalta? Naa wajjin sharxiin seenin. Niin seena. Anaa wajjin silaa sharxii seenuu baate. Abdii qaba jechuufirraa. An waan hin tarta akka eegale du'eetiin bade malee duuban deemu nan beektu. Taayimmoo otoo si hambisanii. Ammoo ani isin geetiin jira bar gaafa isin hambistanii umriitii guutuun gabrateen ittiin jiraadhaa jeetiin jira. Bas gabra ta'uu kan kee waan hin oolamne huwwuma jiru haasawitee barati. Amma gabaabduutti muraadeessi jira. Eessa keessi? Eessa keessi? Dachii fi samii baasan jenne. Akkam? Dachii seeni samii baasan. Dura gaafadhee gaafaan siraa dhahee bara. Bas gaama. Atuu gartee miti. Amma dachii seentee tuma samii seentee baastee agarsiisu. Karaan tolaa gartee miti. Bas shartii oli seenneemi. Bas dachii seeniiti samii seenii baasi gaafa san ani miila dhiiseetiin mataan sii deemaan jee bara. Yoon isa argee. Niyu agaruufu ija tanattu isaa agaruufu yoo kateessu taate anaatu gabra san sii taa'u. Sirraa hin gabaabsa. Anaa soo dheeraan jaaladhu. Gabaabdumatti mee muraad waan akkana gooteef hijaa inni si godhee fi miidhaa inni si godhe uumuu isa akkana gooteef bichaan irraa gabaabsinaa hime akka isaa hin baana afaan Oromoo. Kaayimee baatu. Dafi keessa. Baatu bayamu. Ammoo taal keessa. Ati bar ifiifuu harka haaliqaa jirta. Kaayimee ati haaliin sun sii. Hayyee akkasii mi? Haaliqni moo? Wayii ati ree. Rabbiin gartee mi kanaaf isii safuruu fudhachiisee gartee miti? Bara rabbii haadutti hin jiru nuti ni beektaa? Isin bara sheeticha keenya gartee sheeka keenya itti amannaa. Rabbii gaaditti sheekatti amannaa sin jenne malee rabbii haadutti hin jiru nuti. Rabbii haaduu jirra. Rabbii haadaa jirra. Rabbii gaditti sheekatti amantan. Iyo. Saniif muraadii ishaan sheekatti waan amanuu deebi akka sheekatti amanu godhu jirtan. Itti waamanee jira. Amma moo muraadii ishaan sheekatti amanee jira? Nama meeqa fakkeenyaaf namni sheekatti amanee jiru ammaan tana gareetti isin nama meeqa? Maalati poolisa? Ammoo. Poolisa moo qaaliin irraa fuudhuu ati maali? Ati xabaqaadha si ergatan moo abukaattoo baanan sani moo maaleeti ati maal waan taateef tana na gaafachuu dandeessa. Akkasii mee? Waa hundaaf if qopheesse. Waa hundaaf gartee miti? Waan dhufu hundaaf if qopheesse. Wallaahi naatu nama baafadhe asirra dhaabee. Asirra dhaabdee miti? Asirratti. Wallaahi ulfa garaa kanaaf gartee miti? Kabajaan hanga ammaa si wajjin ta'e ulfa garaa kanaa jecha malee silaa qaataan. Maal gootan? Silaa qaataan gad deebisee gartee miti? Aboo deemnuti ija akkas keessaan baasin nurraa kee deemu. Silaa qaataan gartee miti? Maal gootan? Ma keessa ni wajjin jiraattaami? Si galtee? Mee deemati tasaniis hin dakalu. Akkasii mi? Na maruu hin dandeessu. Na obsi yeroo muraasa yoo naan sitti agarsiisuu baadde tuu naan jettee gaafa san gartee narra tuftaan. Yalla yalla nuti ammaa usirratti tufnee si garsiisnaati maal. Ati.